Namni obsa qabaatuu qaba. Naman zollomin, haqa namaa hin nyaatin, haala bareedaa, hiriyaa bareedaa qabaatuu qaba. An amma miskiinummaatti kan bishaan dhugee tin deema malee bocolaa nan fakkaanne hojii. Yoo maallaqaa hoo qabaate na hojii deemuu hin danda'u namneen. Miskiinummaatti ijaa hojii. Amman gaafa amma irra jiru kanaa miti kanaa daran illee yoo ta'e namni bakka dhaabbatuu fi nama hojii dhaabbatu laallatuu qaba. Hiriyoota keeti kan irratti haala nama isaa dalaguu qabda hangaatuuti. Awwanni an na dhageessawu obboleeyyan kan kee kanas ni dhageessa jee gammaduuf. Sin dhaga'ama. Maaliifi nama haala kana keessaa bahuu danda'u. An namni ni jijjiirama jee nama amanu. Garuu nama komatutti namanu. Keessattuu dhalaafaa nama qalbii cabsu hin fadhu. An obboleeyyan mana keessa ifii xiyyaafis akka dhalattiin dalagaa waan hin guddadheef obboleettiin xiyyees ta dhalaa abba takka qofa qabna obboleettii dhalaa. Sunuu nuu ijoollee heerumte sii galee. Waan dhalaan responsibility dhalaan baattee deemtu hedduu waan hin beekuuf nama dhalaa qalbii jalaa cabsu illee hin fadhu. Obboleeyyan dhalaatillee nama dhalaa tana akkana push godhee komachuu gartee tana maarriyyoo tana akkasii no no. Kanaaf ni dandeessaa obboleettii tiyyaa tiijee immoo tiijee obboleessa naa godhadhu. Tiijee waan gaariirratti si arguu fadhaa. Waan jijjiirama kan kee waan fadhuuf obboleessa kiyya kuni 1 miliyoona fuudhee sii kanne aalii fira hedduu nama rakkataa hedduu qabaachuu danda'a. Ni gargaarasi. Walaakin qalbii na jalaan cabsin. Kana caalaa waan gaariirra yoo si agarre dabarree namoota hedduu jira. Kana caalallee si gargaara. Namni akkamiin nama gargaara ni beektaa hangaatuuti. Gizee ati har'a dukkaana tokko olaa kana dura bantee bishaan buufatte. Boru kamaangoo liqii sii buusuu dhufa. Maaliif nama dalagaa ta'uu kan keessi arkee takka tarkaanfachuu qabda. Amma obboleeyyan kiyya kuni akka ati karaa iizitti business baatu si godhanii jiran. Kanaaf ati waan kana guddifattee haala keetii wajjin waan dilli takka jijjiiramuu qaba. Haalli kee jijjiiramuu qaba. Maallaqa daran wanni ati jijjiirrachuu qabdu haala kan keeti, akhlaaqa kan keeti. Murii firraa laal nama muriin nama si wajji bashannanuu ammaan laalin namni hedduun heegareen qabu warra future qabu miti. Bileenallee haa qabaatanii si wajjin deemin. Dhugaa keetii. Bileenni zalaaqii miti. Hafaadha karatti. Takkaa karatti qurxamanii hafan, takkaa maqaa bareedaa hin qaban, takkaa future bareedaa hin qaban. Hooyi hooyii ammaa gammachuu ammaa qofa warra laalu. Warra ati amma haadha taata boru. Haadha gaarii ta'uu qabda. Si galee? Haadha bareedaa, haadha ilmaan kan kee itti gammadu. Ummaan teenya nama akkanaa. Akkana jabduu kanaa jee ilmaan keetiifillee akka ummaan teefaan amma gizee ati dheexee ziyaartu intalti teenya nu jijjiiramte jee gammadutti ilmaan kee osoo hin dhufiniif ilmaan keetiif haadha gaarii ta'uudhaaf qophaa'uu qabda hanguyyee bareedutti ni dandeessa. Yaa. Si galee? Kanaaf akkasitti naa jabaattee shamarran biraatillee sirraa fakkeenya fudhatanii akka jabaatan akka wal gargaaruu qabnu hojiin akkanas itti fufuu qabdi obboleeyyan hedduu jira amma gisee si gargaarre akka nama 100,000 dhufa waan kanarratti immoo ati takkittiin tun osoo nuu habaqaaltee nuuf hin meerin nama biraa gargaaruu hin dandeenye. Ati kararraa maquun kan kee gargaarsa shamarran hedduutiifis rakkoo akka ta'e beeka. Yoo ati nuun jabaanne nama biraa namni keenya support godhuudhaaf illee rabbi leentis gaafata. Ati jijjiiramuudhaan immoo nama 1000 jijjiirra jechuudha. Ati illee nuti ida'amtee gosan sii galee. Kanaaf akkasin naa jabaadhu yaada bareedaa caalaa tiijee kiyya immoo ati. Awwa bareedaa kiyya. Ah, Yes, Jamaica. Awwa baran an bar rakkeetiin jira bararra. Na boochiftee bararra. Na boochifte. Wallaahi na boochifte. Dura nuti beektaa miliyoon miliyoon maqaa nama beeknaa biyya teenyatti. Hangaatu nuni beekti beekaaf akkana godhatti. Dur friend kee ture biyyo. Miliyoon. Friend tureen isaa miliyoon bombaa qaban. Warra maqaan miliyoon kana fa'aa duraan bombaa qaba beektaa biyya teenyatti. Diishillee isaantu qaba miliyoon. Ah, mana wofcoo qaba wallaahi ganda keenyatti anuun hin beeku. Hunola, hunola. Miliyoon maqaa nama beekna nuti niiraadha nama garree aboo aboo tiyya kiyya rabbi si haa ta'u. Wofcoo malee Ame hojjaa. wala hunduma keenya wala. Hunduma Amma keenya duuba waliin yoon haa gad ta'u dhaqee wala. dubbiin dhiiroo jaartiin tiyya takka. Amma maliyoon jala kutee naan jaan amma namni hangaatullee hin jiru hin jiru. Zamaanoo maliyoon yoo ijji kutee jaan. Yoo kan dhiyaate jijjiiree akka miree jaartii esmaanuu isin gaafanna gaa. Ammas niiraan dhufnaan kutee naan jaan. Gizee duniyaa qabu namni nama hundaan nama fadha. Namallee Inshallah maliyoon jala kutuu miti si galee miti zamaanoo. Ati amma tana qote dalagaa fadhi. Afaan inni hin beeku malee noo hin beeka garuu akkas yoo jaanu namni keenya si galee miti namuma namni lafaa fuudhee bakka takka geessee takka wayim dammoo namni hedduun amma arra na bara si galee ka duraan nan feene suma arra na fedhan hin beeka nama keenya. Ati maliyoon narraa ramma. Maliyoon narraa. Waan fedha yoo siin jaanu ati ani waan akkasii akka ati yaaddu malee Oromoon haa yaaddu si galee ani akkasii yaaddu hin qabu. Naa jabaadhu. Yaa. Ramusha bara hawaasni na jala anaatu laafee hawaasni laafeessi. Hai zamme turte bara sirra saa wanna si bariyee bara. Na baree na bira kutee bara. Isilleen turte. Kutee jira wallaahi dadhabdee jirtan isin wallaahi firaa baafa. Hedduu dadhabdee garuu. Zammoo. Jazakumullah. Zammoo. Galatoomaa. Abbaan roobaa miseejii ilaalii siin jaa. Khayri nama fakkaata. Eenyuun? Abbaa roobaa abbaa roobaa. Oo naa barreessee jira. Yaa ee miseejii ilaalii siin jaa. Ni ilaala ni ilaala. Nama gurguddaan na jala jira bar. Nama gurguddaa jira na jala. Ni ilaala. Miseejii keessaa yaada qabdan nuuf kaa'uu dandeessanii naaf hangaatullee hangaatuu teenya. Namni gari gari zammee namni gari gari gizee haa zakkiin daalaas kan lammadaa kan dhalate kun gizee ni nagarre akkasitti bahee miliyoona anaa fi ati gaa maqumaan beeynaa gizee dhugaan nutti gabbaase uummanni biraa uummanni 200,000 fi 50,000 kun beetee qaqqaanfateeti zammee keessaan si dubbisnaa zammee keessaan si dubbisnaa jaan beetaa warri keessaan si dubbisu hedduun jiraachuu mala waan ta'eef. Ni jiran ni jiran kana booda. Bismillah bismillah itti nuu cira hin sodaatina. Kana booda kana booda. Kannaan xiqqoon qabdu gaasa ol ba'a ni mormina. Yaa kannaan xiqqoon qabdu. Dhalaaf kannaan xiqqoon qabdu. Akkasii mangaatu mootii guddoodha si. Ramiyyoota. Gogo jaartiin tiyya takka isa hirta lammaffaatiin godha miyyoo tana. Na jinqitu amma niiraa qabdi yaada lagattu. Na jinqitu akkam jettu? Tiijii akkam jetta? Na jinqitu amma ni dalagatti. Shaqaxan banaafi. Egaa zamaanoo. Dumaashin teenya adiree jirtu maa qabdu dumaashin teenya. Zamaanoo. Zamaanoo rabbi akkuma xiqqaa takka wal bira nu baafii dujaatu ay goraadhaa ta'e. Isin ammoo. Ee wallaahi. Inshallah ni danda'ala dandeettii isaatiin. Amiin amiin. Jala bakka takka isin godhu wallaahi. Amiin amiin wallaahi tiijee kiyya wallaahi. Ansi an bar caayaan tiijee tiyyaaftee bakka takkaa bar caayaan. Ni taati inshallah zima na rabbi inshallah. Wallaahi. Yaa. Okay, accounting affair Abdi boy, ya habibi, rufega hunulenki. Too much people is coming. Amiro ya abshir wallahi. Obboleti te dibar. Njoto amiro khi. Ansai bakhan kiti kan tanafi wa khairi kana tana dalaga. CDC. Zamme. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu abbaan qabeenya tokko dhufe wallahi sagaleen hin beeke. Awwa taayiqa akkana jettaniiti khalees bar hiikkadhe arraas hiikkadhe sigalee ni hiikkadha immoo ganaa ni hiikkadha. Inshallah ni seenti immoo ammas. Xiqqoo waatu akkanatti laayik na qaqqabee jira. Wanti san hiikkannaan faa baantaa miti zamaanoo. Balloo rabbiiti. Wallahi miliyoona isinaa soyitan kana maqaa keetiin kan akkam. Wabillahi الكريم. أبشر أبشر والله. الله أكبر الله أكبر بالله عليك. أبو نتان في والله كنغا بالله عليك. تيتشري سايبغي والله سداتني. ما شاء الله ما شاء الله. حاجاتك كان إيه جرا. هيا. Beeki gaa rabbi kakannu ilmi namaa kun huma takka keessa hin jiru. Numa mokkorra namuu yaalii numa goona. Numa niyyata ilmi namaa kakannu rabbi dhugaa. Numa niyyata. Niyyanneetis immoo waaf duban deebine sa'aa warri keenya harargee kun akkana tahe kanaatu just like ni jiraa miti xiqqishoo sa'aa malee nutti tahe malee. Dhiyuma tana hedduu waa goggodhuu turre alhamdulillaahi ammallee immoo if duban deebine ganaa wahi dhumti isa bari hin dhumtu. Yeroon ganaadha. Garuu immoo jazuma keessan isin haa kafalu ati faa gartee laal zamaanoo. Wallahi eega kalee yaadi gaa. Siin eegu jiraa beekyan. Yaa. Eega kalee like aboo sa'aa meeqa faa rafaa nama wayiitiin gaafadhe saahiba tokkoon qaba Awustiraaliyaa kanaa saahiba kiyya san gaafadheetiin isaa aboo mucaan kun sa'a akkam rafaa jennaan sa'uma lama rafaa rafaa naan jee. Yaa nasiiba rafaa bara. Awoo wallahi rabbi jazaa si haa kafalu kafalaan jazaadhaan rabbi. Amiin amiin. Gaaf takka immoo si boonsinaa usati. Ambaasaaddarummaa si harka keenya hime ta dhugaatiin si harka kaa'u ta'a ambaasaaddarummaa. Inshaallah. Jazakallah Billaa khairan. alayka. Inshaallah akkasii siin galatoonfachuu dhufe ganama kaa nama hedduu keessa jirra. Anyway bilbila keetii isiniin qabaa siifin bilbila. Thank Karaa you. buruun akkanaan jira. Anytime. Akkasii si agarraanumaan si ol seene imaltuurraan jira. Rabbi haajaa haa taasisu du'aayii Okay. godhaa. Okay. Inshaallah ni goona waan goonu ni goona. Ayyee. Inshaallah. Wal quba qabaanna ayyee. Siin hingaa. Keessaanis siin hingaa. Taan jalaa kanneetiin taniin ganam kana jeesan sakaleedhaa naqee soo taan jalaa akkas goggodheetiin ni jirra ni jirra dhiisi ni jirra abshiir Thank gidduu you. tana numa jijjiirra. Sawa. Inshaallah siifin barreessa keessaanii. Galatoo. Galatoomaa hedduu hedduu ulfaadhaa. Maquma Oromoo hundaatiin ulfaadhaa aboo. Thank you abbaa firaa galatam. Haya haya. Abshiir hayyee hayyee zamaanoo khayritti hayyee. Anytime. Ayyee ayyee. Haa haa. Ah. Akkas gaa wallaahi. Awoo tiyyee kiyya. Ah. Zamare. Awoo yoomin si fadhe awoo. Tana boodan si fadha. Wallaahi laazim. Thank you, ma. So good. Akkasitti gaangaatu tiyyo. Ah. Aanan gaalaatti dhugu jira. Eegala aanan gaala dhugu eegale garaan laafuu eegale. Hanguu Wayyee. ganda dheenee kaa'oo. Hayyee. If duratti himta gaama sodda haroo harkanne wayaan bitanii dhufanii naddii faa uudii maali gaammas musallama bareedduu nu bitanii dhufan jaanii gammadanii miyyoon teenya hunda amala jijjiiree gurbaa saalii akka markatte seeta bareedaa dumbushee tokko intalti tiyya takkaa gisee dhuftu niiraa fudhachuu duraan niiraa fudhachuu dhufti waan nu bibittee dhufti amma jaarsuma ajaa'iba harkatti jaanii akka gartee walitti du'aayii nu godhanii akkitti nafneenis if dura narraatti himi. Hayyee. Haa? Hayyee. Ee kalawallee xiqqishoo takkaanaa qopheessanii moggatti. Taraftu moo? Badaa eetan irra badaa namni nama tokko jaanii shakkii kana gidduutti nuumne ganda dheeyna. Mana zammaan. Iyya kam jette dubbiin Sirraa jajjabdu. bareedaadha. Ati waan hundi sirraa bareedaadha. Yoo qoostus yoo boochus yoo kofaltus. Yaa amma jaartii yoo gandanne zamaanuun isa zamaanuu garte maliyoona jala kutee quban qabu yoo jetteem jaarsa maliyoon naan jaa nama boru yoo si jala deemem dheeyneetuma ka du'aa fudhanna bakka takkan si keessa achumaanuu. Wallahi du'aa isin dhaqee firoo naas hin jaa. Milkaa'e du'aa isin irraa. Ee dhaquun qaba. Daaraa milkaa'e. Ee. Waammoo gaa hangaatuma bibbitaa bana akkanumatti hin jala deemaatti jee. Bittee miti dabar kunoo. Ee. Wayaa kana kan nurraatti bibittee gaa ganda kan. Zammee ani waan hin jiruuti. Maqaa abbaa Mahammad kana tiijee ammumaatis bilbila isaa jijjiirradhu zakii lammaffaa jee anis ammumaan jijjiirradha. Akkas amma zakkiitu godha. Zakkii part 2. Gannaadha Zakkiin inshallah heddummaatu qaba. olii dhugattu hara kanatti uummanni keenya heddummachuu qabdu waana. Yes. We have to, Zakkii we have 2. to wallahi. Yes. Inshallah hunduma keenyaa nutti haa kennu nutti haa cabsu anneetuma. Zakkoonni na heddummaatee bara. Waay zaazaaqi. Jimluma zaazaa isin godha wal barratti. Zakkiin abbaan lama zaazaa taamu akkam. Inni saramaa inni saramaa ni beekame Nairobi xiqqoo ol ba'e laakiin. Yes. Ambar nama Naayiroobi an namni jiruu qara'uuf taraa takka Naayiroobii rigamuu Wallahi qabda. Nairobi dhaqu. Wallahi sallaasima. Wallahi an Anama silaa nama Nairobi biyya tokko biyya san naa geessanii xiqqoo naa rigamee namni life bara social life bara oomsa bara hariifasi ammas namni Naayiroobii. Ni Yaa ijoolleen Nairobi hariifamtasi akkas. ni rigamtasi keessaa baatasi. Gizee keessaa baatu immoo akka namni takka sin dhaqqabne keessaa baata. Namni Naayiroobii ta'e ayilii qaba. Warabbil qaba. Ni arge. Fast na jechuun rakkoo ni beekan wajjin jireenya ni beekan rakkoo gaa original san beekan namni Naayiroobii ta'e. Rakkoo Warri xixiqqoo Nairobi san ta'in original. wajjin nyaachuu beekan walii galamas. Yes. Waan xiqqoo qaburra wajji waliin waliin deeman. Ee bakka asi rakkaan. Namni bar yoo wajjin jireenya beekeen ulfaatu ni beektaati jeeki. Namni hawaasummaa yoo beeke hin ulfaatu. Ergitee fi hangaatu wanniidhaaf. Eenyu? Abdii boo'if na ergitee akkaawuntii. Ati hin ergineefi? Ani hin ergine. Siin jee. Comment jala barreessaa gaa'is akkaawuntii screenshot godhatu. Hangaatu Ahmad Zakir. Bizeen qaqqabe akka tokko busy natti ta'e. Akkasii. TJ wanni Abdii boo'if jechuu kiyya. Wanni lakkoofsa kanaa katabame. Ol seeni gizee gubbarra seente akkaawuntii asii katabdu. Reefu irraa nu gaafatu jira bara karaa biraatiin gore yaadan dhiiroo. Rabbi haa ta'uuf. Anilleen arra wallahi hedduun gammade yaa hojuma khayrii kana kanaa tana yoo daline malee khayrii hin qabnu yaa obboleessa kiyya. Zammee kiyya dhugaa rabbi jala isin haa kaffalu. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زمي كم يوم عندي غيسة. Nagaya qabda Amiiraati fayyaadha. نجي والله الحمد لله. Balloo rabbiiti. Galatoomaa waan gaarii jirtanii. Galatoomaan sinin ja'a. Jabaadhu jabaa taateetis jabaadhu. Waa hunda keessatti Galatoomaa. Jabaadhu. Galatoomaa isin cabteen ijoolleen Oromoo wal bira dhaabbachuu keessaniif wantoota akka galatoomaa. Thank you. Itti fafaa isin jettu bu'ee dhiifama. Okay. Na akka nagaahee zakkiin nu heddummachaa jira. Zammee kiyya rabbi jazaa isiniif haa kaffalu wallaahi waan ajaa'ibaa jirta. Keessattuu inni ati irra eegalte tun waan rabbi illeen keessatti ajrii siif katabuuf ta'u qoba qabaadhu. Anis bakka hojii takkaan ol seenee jira. Waliin isin waliin hin jira waan jiru irratti. Ayyee. Inshaallah. Abshir murtee kiyya. Ayyee galatoome obboleessa. Jabaadhaa. Jabaadhaa rabbi jechaan isin jaaladha. Rabbi si haa jaalatu bareedaa kiyya. Abshir abshir. Brother. No akkasii hangaatuuti. Naa gammaddee mee obboloo? Ee wallaahi gammadii. Rabbi si harkisisoo. Mee isaanii waa siin mari'adhaa si harkachuun dadhabee nama waliin hiixanii. Inshaallah isaanii waa siif hima ture. Hangaatuudha. Saaf. Ayyee. Zamaanoo laaf zamaanoo. Hayyee ammiyyee hayyee naan mari'adhu. Inshaallah. Waan jaalalaati miti. Laa waan birooti waan laa waan birooti. Waan nagaa. Waan jaalalaa. Dulachii guute dila kana biraa wayii dandeessaa? Ee zabana kana fadhamutti hin jiraates warra na fadhu iyyee. Guyyuu Oromoon teenya fadhamtu. Laa hundi keessanuu fadhamoodha. Guyyuutu wayii jibbamtanii jirtanii bismillaahidha. Ee wallaahi. Wallaahi guyyuu isin feena isin malee wal malee hin qabnu waan ta'eef. Guyyuutu jaalatamoota maalati. Qoosaan keetii fi sabni keetuu hedduu jaalatamaadha. Waama hunda keessattuu maashaallahi. Thank you wallaahi. Amma jaalala wannaati miti jaalala obbolummaatiin si gaafachuu deema waaya. Abshir. Abshiraayyaa. Nin jira. Thank you. Okay. Yeah. Anytime. Anytime nin jiran. Amma waan inni waan wal bira waan inni danda'u hundi wal cinaa dhaabbanna. Yoo sagalee wayii taates yoo bakka waan bizinasa wayii keessattuu waan ijoolleen shamarranii yoo bizinasa mataa keessanii warri create godhatanii qabdan jiraattan beeksisa natsaan isinii dalaga. Abshiraa wallaahi jamaanu keenya abshiraa keessumaanin si himaa. Baay'ee. Beeksisa shamarran ijoolleen dhalaadha. Tan dalagaa mataa keessanii dalaydan dalagaa teessan san beeksifachuu yoo feetan an firiin isinii dalaga. Gaafa jabaattan garuu isinis firii naa dalaydan. Firii walii dalayna dhugaa. Dhugaa Oromoon takka ta'u wal duuba qonneetti. Dhiira immoo dhiira dalagaa isaanii dalagaa dhiiraa maallaqaan hin dalagaaf hin kijibu. Ayyee. Thank you. Abshir. Galatoomii guddootuu takka galatoomii nu jiraadhaa isin cufteen ormi nu Maaliif dubartiin jabaachuu qabdi akka dubartiin Jiraadhaa. jabaachuu. Abshiraa yaa wallaasaa. Haasaa baay'ee. Hangaatu teenya Wayyee. narraa gammaddee narraa rakkaate Wallaahi gammadee. si boonsee mi zamanoon kun. Ee wallaahi rabbi si haa boonsu. Allahu Rahman Rabbi beeka si boonse. Sababuma malee. Rabbiin ol si haa fuudhu wallaahi. Aamin. Du'aama sirri naa godhime. Soomana kana. Anuu niiraa karaddeetiin soomana dabarte. Rabbiin amma dhalaan hundi akka nafeeti. Dhalaan naa jijjiire. Jaalalumaatii caalaa zammeeyyee. Kadhattee harkatte zamaanuma. Wallaahi soomana gatta sirriitti karadde. Niiraan hangi kunuunsi geesse yoo niiraa hanganuma jajjabeessin jaalalamaan naa kan. Bakka amma ishee jaalalamaa caalaa. Egaa waan caalu rabbiin namaa fila. Naam. Yaa. Waan ilma namaatiif irra bareeda rabbitu namaa fila. Naam. Yaa. Rabbiin bar nama miidhuu hajaan qabu. Saa. Hajaan qabu nama miidhuu. Abbaa if miidhu malee rabbi nama Qofa miidhu. wal qixa nu godhani rabbi cufatu jaarsa haa fixu. Amiin amiin wallahi. Jaarsa keessaa nama namaa yaadu nama harka nama laatu nama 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 guyyaa takkaa bishaan nama obaase rabbiin akkatti hizaabuu beesumaa beeka. Abdii boy bar yeroo Nama cinaa dhaabbachuu Abdii eessa jirta qoy bareedaa kiyya? Where are you from? Abdii bar ni dhabee bar private dha akkaawuntiin isaa. Itti erkuu hin danda'u. Akkaawuntii naa erkii naan jee. Kun amma laal dhufee amma naa dhufe as jalatti. Hin erkine isaatu hin erkatin. Barreeffu invite godhe hin seenne malee. Itti erkeetiin jira. Maybe text naa godhi bakka abdiyyee anaatu hangaatu akkaawuntii kee naa barreessi ayyee anaafillee. Assalamu alaikum Maqaa warahmatullahi keetii fi silkiidhaa wajjin akkasumatti akkaawuntiis akkasuma walirra barreessite. Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhugumsaa kiyya welcome. San boodaan akkasumatti koppii godhee isaanii dabarsaaf. Ahya? Maaltu jira? Maaltu jira? Oh, as jalan turre dhugumsaa kiyya. Ammaan tana dhufeeni barsiisaa kana gizeen seeni gas akka Obboleessi. inboxii seenet maanta gubbara jiru san tokko beekte. Amma hundi akkana dhufee nu gaafata gaa qissaan dheertuudha. Isaan Obboleettii teenya. bareeduudha. Hangaatu Obboleettii teenya hangaatu tana gammachiisu jirra. Ayyee. Bakka obboleettii fi gammachiisuun gabaa nama hunda gammachiisuudhaami. Obboleettii teenya tuni bizinasa mataa ishee create godhattee akka nu jiraattuuf akka waan babbareeda irratti dubartoota biraatiif illee fakkeenya nu taatuuf akka nu jabaattuuf. Gabbuu ilaan jee kaayee kanaa kan. Ah? Gabbuu ilaan jee karaa biyyaa. Ee gabbuu qabda. Gabbuu qabda. Akkasitti waan kanarratti dalagu jirra. Akkasitti support godhu jirra obboleessa keenya TJ'n miliyoona kannee fi kabiraatillee akkasumatti harmaayaan 100,000 hedduudha. Eebbisaa carcar rabbi haa ta'uu fi innillee 50,000 mi'aawaa 30,000 wayi gizeen biyya dhufe 100,000 too much nama hedduu jira. Namni hedduun obboleettii teenya naaf gargaaru jiranii ani obboleettiin tiyya sadarkaa kanarratti obboleeyyan isheetiin naa gargaaramtee boru gizee naa jabattee naa dhuftu obboleettii kana jabduu takkan katamaa qaba yoo hin jee tapha. Mee taphaa dubbii tana mee akka Allah Allahu akbar maashaallah. Isii bira dhayinee buna dhuunfa Barakaa keessa haa warra isii gargaarellee gargaarsa addunyaa fi akhiratti isaan fayyadu rabbi haa Ee godhuuf. wallahi. Wallahi nurra jiraatanii Oromoon teenya nu gargaaru wallahi keessa barakaa haa kaa'uuf. Namni obboleeyyan fi jidduwanna dhaabbate wallahi ni milkaa rabbi isaan haa milkeessu. Gaa rabbiin nama nama fure rabbii fure rabbiin. Amira, Oo. anis bara fageenyumarraan isii yaadaa jira. Maati? Anis fageenyumarraan isii yaadaa jiraan jee. Ah, okay. Ayyee. Egaa namni nama yaadaame Na'am. saniifuu inshaallah. Zammee waan jetteefuu ni goona inshaallah. Ayyee. Ayyee dhugoomsaa kiyya akkaawuntii keessan si erga ayyee obboleessa kiyya dhugoomsaa illeen obboleessan abdii irraa qabu. Na galatomii obboleettii tiyya tana atileen akka naa gargaartu abdiin sirraa qaba. Eessa jiraatti yoo isiin zammee Ah? eessa jiraatti mucaan sun isii qamaatuun arfaayitee fi biratti Qaamaatiisis tole. Wallahi hedduu gizeen asii gabbuu isii biraan dhagayyeetti nami karoora qabaa. Wallahi namni keenya kun faalla deema wallahi faalla. No, no, no. Bakka sana hin dhaqin Oro. No, right now like, we talking about topic irraa haasa'u jirru obboleettii teenya tana cinaa dhaabbannee bakka dur jirtu bakka duraan jirtu sana irraa tattaafattee jirus ta fuuldura haa tolfatu fuuldura sitti fuulduri si haa bareedu jennee gargaaru jirra. Ilaame. Asbar waan biraan jenne woomaan irraa jaaladhu michoota sana bakka wooma beektuun beektee ammaan sana. Okay, so amma ati bakka kanatti so ati bakka kanatti waan isin goosan dasi ni jaa. Like you love that. No. Irizi anu si waan isin goosan like nu gammachiisan nu ta'uu dinnaa fi so waan san keessaa namni limaa kun beektee woomaatu waa keessa dhama naqaa. Ajaa'ibuma barbara. Achi keessaa so Iran that place not for you and ne bikisan sin maltu bikisin maltu bakka akkana akkanaa ta'eeti fuuldura keenya. Ayyaa badan jetti galatoomi keessa jiru. Anis woomaan isii beekuutiin jee malee maratti isii beekaatiin jee malee waan biraa ta'e miti. I mean you are bakka kana gaadha ilmi namaa fayyaa. Social media takka adda adda wal beekaa salphaa. Inni wanni ishee ilaala amma dhugoomsaan isa shawwadame ni beektaa? Dhugoomsaan sa'a tana gizee hunda zamaanuun hin taphadhaa mire innis bara haqa qaba. Dhufeetuma ol seenaa isaatti jee Yeah. sa'a nuti akkanatti gartee taphannu takkaa jira laayifii qofallee quufnee akkatti ol seennee waan deemu kana irraa akkatti haasofnu takkaa jira ni beektaa? Sagantaa fuudhaaf heeruma irra hin jirase. Kiyya see zammee mana kiyya see dhugoomsaan. Heerumaaf heerumaaf inshaallah. Khayruma fi keessan gallee fi Sorry guys. Ifama na godhaa. No khayruma. ibsu Laa billee rakkoon qabu haali. faamuun bareeda rakkoon qabu. Lakki nama support godhulleedha. Anan gaatumti jabichaan dhiyeeffama na goonaan hundi keessanuu galatoomaa hundi keessanuu dhiyeeffama na Abshir godhaa. abshir dhugoomsaa. Inshaallah yoo ta'u wal irratti nagaa naasaa dhawata isinirraa hin Ayyee dhugoomsaa kiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan itti haasofte? Ani akka agareen beeku. Akka agareen beeku hin jina abdiitti gootee jirta. Sin No fadhufaa wallahi. jettee mungkin si malee hin fadhufaa. Ana zammaana na dhiisee na beektaame. Walla beektan wajjin biyyan dhufan hancu jira dhugumsan turee jirati. Munkiyyoo tasfaa itti gootee gurbaa wal Eessa walirratti jirti? Hiree hiree waliin maramnallee yoo jetteen. Araani na takkaa gareen beeku. Duba miliyoonii fide akka hin jenne gurbaan Awustiraaliyaa jira. Hajjaa wallahi murii si qabata malee an takkaa gareen beeku rabbal kaaba. Ala Wallahi tabaaf hin jira. malee ani beeku wallahi. Egaa xiqqishoo hanga reefuu TJ faan nu boochisanii waan dirta hanga reefuu boocisa qofluu qabna jeetiya. Ambar duraan rakkoo qofaan nama boochisatti hin beekaa. No. Gammachuun Rakkoorra isa kana nama boocifta harkuun gaarii. Rakkoorra gammachuun nama boocisa. Gammachuun nama Yaa. boocisa. Waan keenya. Yeah. Wallahi. Rakkoon immoo obsitanii dabarteetteeti gammachuun si boochiste immoo anumaa jettee. Ah, Rakkoo gaa nuti duba rakkoo obboleeyyanii qaamaa mi rakkoo sirri beekna. naam. Warra amma rakkoo nu boochisuu dhiiftee hoo. Zalloo malee je. Ooyi. Ati ani kaaddaati. Ooyi na shooftan. Waan Rakkoon beekna bar rakkoon saayiba lubbuwar. Rakkoo iyyuu guddanne. Nuti namni keenya faa nama keenyatti namni rakkoo himu maraata. Ah, taanuma jii wallahi laazim. Wallaahi hayi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nama nama gammachiisa. Rabbi sana gammachiisa. Isa eessatti hangaatuun eessa jiraatte isaa? Hangaatuun Finfinnee jirti. Okay. An Keeniyaa Duraan jirti. Finfinnee jirti amma ganda hojii jirra. Amma hara gandaa kana hojii jirra. Ah, Naaf ganda ijoolleen beektaa amma qalama taa'uu deemna barannoodha. tattaa. Dhufnee isin laalla tattaa. Ee barannoodha. Bakka baranoo mana Hundi gadi qabu. keessan hundi keessan amma kirrii bitaniituma dhuftaniituma laa muuziqaatti nu waltanii Bakka. aruusa tatteenya gamadaba gubbaa mokoroniin nutti affeeluun dalagaa teessan. Ni affeela ni affeela. Nama faara Baatii isaanii lama. ni affeela. Wallahi dubaraa kuddi qoosaa. Akkam itti hangatu ruuzana bitanna kiisha lama lama ruuza Bitee kiisha lama isinif mokorona. illee nu godhee isinif daawwasa tattaa bitu maaltu isin gee goonee isinif hinna manatti. Maasha Allah. Dhagaan sila araba fakkaannaan. Baatii Bakka takka. duraanuu araboota. Duraan nama fakkaatan malee akhtara arabaa caaltan masla. Yes. Qabaa no qalama maal Qalama jedhani? kamanaa No gabboon hin gisee jirretti. kabaadiyya gisee wal fuudhan boo qaraa manuma keessa qaraa tokko jaaran tokko. Silaa isarma gabbuun areema. Achitti ni raawwa hedduu baati. Niiraa sadiif deeman nuun jaan ammas. Riiraa naa baatu maal isin dhabdi ganaa riiraa riira fiddii bar baatus dhiistus sanin teessanii nyaatan bakkuma feetanitti. Baadiyyaan dhaqina ta'ee fi fi wayyaalee nama ba'a. Baadiyyaan bara makka durii miti. Hee Ashaashalla. Baadiyyaa baadiyyaa quban qabdu. Amma bar magaalaa warri baadiyyaa magaalomee magaalaatti baadiyyaa. Akkamitti harqaadhaan dandeettii baas. wal jijjiiramteetti. Dubbii wal jijjiiramtee jirti. Ta'ee kaaboo farqaadha baga rabbi godheef jennaani. Maasha Allah jiruun baadiyyatti hafte. Maashaallah. Magaalaa sanuma cufti baadiyyoo immoo taate hedumtee biitiin magaalaa itoo hedumtee kan dhaga'utti. Yaa biyyi magaalaadha. Asiin bara hedduu magaalaadha. Maaya takkanaati haasawaa gamee jara lamaan isaa haasawaa jaan. Ramushaan gaa ijoollee karaasisu jira. Haa akkasi. Tiijeenis Zendii mana kee kana habarakaa quraan waan hin cufee ba'a akkam wanni feete haa gootu. ee bakka akkasuma Zendii zendii. Akkasuma irraa godhe. Waan odeessa. Kamiyoo. Ramushaan sagantaa quraana nu cufa hangaatu silkii teetii fi akkaawuntii hunda naa kaa'ee jala kanatti Keessan ergeer. Keessaan ergitee akki goonu tiyyallee siifin kannaa walteetii listii gootee Waan irraa harkannee fi TJ faanis TJnis amma jummaa kana gisee 500,000 dhaqee jummaa dhufsanii 500,000 dhaqa. Mijaa'uuf karaa deema. Yeah. Inni beektaa gurbaan carraaqqataadha. Makiinaa keessa rafaa makiinaa keessa kaa. Carraaqqataadha. No akkana akkana jira kunna warra keessa laal warra keessa. Mee bani. La maashaallah. Onola. Maashaallah. Zakkii lammaffaadha obboleessaa kan kee. Zakkii lammaffaa wallaahi. Zakkii lammaffaa. Wallaahi. Carraaqqataa manni isaa makiinaa keessa. Firaashni isaa achi duubaan jira. Ni carraaqqataa. Zammee kiyya naan jaa gisee hedduu. Ani bade wallaahi. Natti as dhayi. Kilaashin si kannaa asuma nadhayi naan jaa. Obboleessi carraaqqataa akkanaa hedduun qabaa. Namni carraaqqatu nama boonsaa dargaggeessa biyya hundatti carraaqqatuu qaba. Wallaahi carraaqqachuun bareedaadha wallaahi. Wanni zamaana keenya beektaa. Yaa. Carraaqqatu waa hodduufuu gaarii oomu hodduufuu gaariidha. Yes. Ni carraaqinaatti dhiisa kaashaa cinaa ol kaane walumaan jabaannee carraaqinaa. Waa duniyaan bal'oo rabbiiti. Waa duniyaan nama keenya. Waa rabbiin akkatti wallaa itti roobsaa akkam. Arjaa bar namni keenya. Waa bajjaa. Saa. Yaa. Hodduu arju namni keenya hodduu arja wallaa hodduu. Yaa. Kanaaf Waa dhiisu. hangaatu teenya gurbaa kanas du'aa inni irratti godhii fi Makiinaan teena geejimmee du'aa godhi fange. Hangi du'aa inni irraa godhiif gurbaa kana. Hange fooloo naaf deebisii du'aas godhi. Obboleessa akkatti kursii gubbatti hodhamee waan qaburraa fuudhee sii kan amma gariin dachii takka laalee jee biizina godhe silaan hira sii kan nuun ta'e. Mee bakka bareedduudha dachii laal miliyoonuma takkaan hirriba na qotanii dachii bakka bareedduu laal masgisee laal ati dalagaan feetu naan jaabe miliyoona amma obboleessa kiyya hojjechee amata godhutti hin arrabse aboo rabbiin nama arjaa haa heddummeessu. Ija wallaahi. Miyyaa zamaanoo keenya wallaahi intala si galan waa milkeessu. Gariin bar miliyoona tana natti erga mana barbaadi mana bareedaa faana hin jaa. Aboo obboleessa kiyya kana rabbi haa ta'u. Amiin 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 amiin. Wallaahi hunduma keenya hoo. Saamil keessu atillee saamil keessu nutillee isin jalaan nu amil keessu kaakuma wal dura. Hunduma keenya ulaal. Namaa ifa jaanii. Yaa hunduma keenya wal faa. Kanuma kan nuyi saami. Akkas. Nuti haa kan ulaal. Amiin. Amiin amiin tijjeefi. Abbaa ati bargaaf abbaa Mahamad Baafaatti milkooytee gara. Kanaan duraas godhee ture. Dubbii Mahamad ana bira jirti yoo. Mama mama kun riskiin deemaa bara. Riskiin deema wallaahi. Wallaahi. Naafi hangaatuun tiyye gaa. Wal fudhanneetu marahaa godhu. Waliyyaa aboo maaltu maa isin hin geessu. Jaartiin yoo siddiste gaa jaartiin qabeechaa jirtaami. Jaartiin bara wanni jette. Kaakadheetiif hin bara hangaatu hojii deemaa. Wallaahi hoolti kun hin jirretti jira. Zemeetan. Akkasumallee eenyuun naaman. Kakadhu kakadhu kakahaame kakadhu deema. Wajji deema kakuu kan kakurra. Akkasumallee dubbiin jajjabdu. Kan kakatin odduu kakuun hin bareedu. Hangaa tana yaadaan akkatti ilaal hijaaba adii tokko gubbaatti gakkaa'ee. Maasha Allah. Faranjumaa beeku. Hijaaba adii tokko itti kaayatiin gubbarraa gadi midawwara adii tokko kaadhee wajjin ganda isaanii harawaa harka qabannee uud binnee libaan dakar binnee libaana shar binnee abboo feeyyoo bira sechumaan. Hunda bitanii maashaallah. Hunda binnee hangas mudii gurraatti geessutti. Yaa. Zakkii xiqqaa kana footoo naa kaafadhaa. Carraa arganne kana fayyadamuu qabna booda nagarra. Hayyee warri gaddisa. Yaa. Na boonse. Rabbi isaa haa boonsu. Saa boonsu boonsu fayyadamu. Dalaganni nama keenya kanaaf gaariidha. Nama Nama kanatu barbaachuma idaa kan maayee siyaarraan kana kanneen boru mungkin aktar kana argachuun mala. Wallahi namni jabeessurra nama baasutti irra waa seena subhaanallah maaliif akkanaan beekani. Hojii rabbiiti yaa. Yoo ati baaste si seena, yoo ati qabde ni yaa, subhanallah. Because Rabbiin takkaffaa riskii kan si kennuuf si ilaaluuf si kenna. Namni kun akkamitti namni kun akkamitti dhiiraame namni fi gadiitti ni ilaalaa eegaa namoonni gargaara geessi kenna fatanaaf si kenna fatanaaf si ilaaluudha. Waaqasa manneen harkaayaa nama akka nama jabeessu nama uummata akka wanni isaa faayidaa irra oollee hin harkee nama akka keetitti boonnaan deemu jira yaa. Man keessi gaafannaa wal beekuun malaa anillee gaafadhu ture. Gad deemti malee ol ishii deemtu nagara. Nama isa cinaa taa'ee xiqqaa isan geenye akka kee kana baasu jiru ka aftar isaa ta'een harke, subhanallah. Ni Rabbiin isa akkuma baaftuun si kennaa bara. Akkuma jalaa baaftuun gubbaa si kenna malee yoo maaliin yoo ta'e faayidaa hin qabu maas yoo bahee faayidaa qaba. Naam. Naam. Du'aayin takkitti namni akkanumaan si jiru sanuu mumkin ol si darbitiin sahaa baraka keessatti darbitii wal si dhalchiisti. Wallahi Rabbiin riskii barakaa qabdu irraa sadaqannu Rabbi nutti haa kennu holqolooyi. Sabaan sabaan kiyya habibi nagaa qabda obboleessa kiyya bareeda. Wallahi wanta akka irraa sadaqanne kheyrii hin qabdu riskii irraa sadaqannu tan namaa fi aalii fi isaan gargaaru Rabbi nu haa kennu wallahi inshaa Allah. Amiin Allah. Inshallah hunduma keenya wallahi. Hangaatu wanni goona. Wallahi bakka isheen dadhabdeen tan izamma ifraa ba'a wallahi. Rammushaa. Ambarri ganama sa'a 4 nattee moo sa'a 4 fi wayinattee jira. Maashaayee firaa rafaa. Ankuma zuuriitti wayitiin xiqqishuma jiisa beetaanii kun iddoon rafu. Rafa ilaa asriidhaa hirribni gaaba daabar gaa yoo rafne ni beektaa mataa nama dhukkubaan. Yaa sabaan faanis dhufan sila amma ijoollee hedduu dhufu jira warri karaa Austraaliyaa kun amma nutti hirribaa kaa beektaa. Isaan amma isaan biraa saala asriidha moo kan. Sabaan kiyya micoota tana gaari jajjabeessineeti hangaatuu tana tabba baafnaa hanu jabaattu namni keenya hanu jabaatu addatti. Wallahi zemmo maa inni beektaa waan takka. Sila akka ati uummata keenya hedduu kan silaa namni hundi akkuma keenya kana qabaate wallahi uummanni keenya takka rakkoo keessa hin jiru. Like as hin Dhugaa jiran. Wallahi dhugaa wallahi dhugaa. Thank you wallahi tijee. Waan cabee billaalee. Ammaalti nama na beektaa positive ta'uu qabnaa. Yeah. Naam. Billaa alee. Wallaahi wa billaahi sirraa cabee. Bakka laal da'awaan kanaa zamee dhugaa rabbiitiin si malaal saahiba kiyya. Ka quraana qaraa Yesuus ka diiniin nama yaamu kumaatam caaltaa ahwaala kana. Da'awaan actionaani habiib. Actionaan garsiiste bakka. Thank you bareeda. Thank you Ramushaa kiyya wallahi. Galatoon akkana wayyaa beek. Akkana wayya. Namni wal jabeessinee wal fadhuu qabna. Positive wal yaaduu qabna. Gaarii wal yaaduu qabna. Akkasii wallahi hedduu naa galatoomii tijee kiyya. Har'a gartee aan obboleessa bareedaa tokko ka gartee mana Qureeshitti dhufee miliyoona obboleettiidhaaf kennu obboleettii biyyaaf miliyoona 1 har'a hoo ettee naa kennitee fi har'a hangaatuuf kennite hin joowanii. Akka naa kenniteettiin si ilaala gizee hundan si galatoonfadha ammas hojii tanaan. Wallahi. Rabbiin immoo dacha dachaan nama waan haaraa garsiisu si haa godhu akkasuma obboleeyyan keenya kasii wajjin hirmaatanillee wallahi yaadaa muraada isaanii haa guutuu fi naani nin gammadee wallahi mi'aawaa kiyya mi'aawaatillee naa galatoomii an obboleeyyan babbareedaa akkanaa kanamaaf gartee namummaa obbolummaa beekan ka gartee karaa kheyrii tokkoon nama fadhan san gubbaan waan kheyrii takka waan gaariillee kheyriillee micoo tana yaaddanii fi yaadu irratti ammas maallaqa isin amma waa lama gargaartan. Kanaaf eegaree ishiitillee bareechitanii rabbi jiruu teessan haa bareechuu. Namni kun waan itti milkaa'uun hin beeku. Ammas namni kun ammaas jira boru bakka jiru hin beektu. Amma lubbuun jira boru waan si ajaa'ibu gaaf tokko waan takka isinitti hima. Nama tokkootu nu gargaara jennatti dhufe. Soomana irraa naammata shanima akkanaa nama sani nama guddaadha. Nama san nyaachifnee uffisnee waa bibbinnee fi maallaqa kenninee fi gammadee boohee du'aa nu godhe. Namni sun guyyaa 20 booda hin jiru, nama guddaadha umriidhaan. Nuti ni sabbarre. Rabbiin nama kana tola irratti oollee, namtichi nuti tola irratti oolle ka umriidhaan nama guddaa, ka duraan humna isaatiin dalagatu. Namni hedduun beeka. Namni humna isaa akkana dalagatu kuni haalaan garaa laafan. Yeroo umrii isaaniitti isaa illee arjaa ni dalagan. Miskiinas wanni ijaan jiruun isaanii tuni laal hawaasummaa qaba. Namni kun gizee garii hin fuudhu faa, jiruu tanan injifadha osoo jiruuti, jiruu tana keessaa ba'ee nama guddaa ta'ee biyyuma sadi dulloome, nama guddaa gaafa dargaggummaa isaa humna isaatiin dalagatu. Ka booda immoo nama isa gargaaru hin qabne. Ka akkana akkana dila tokko faa jira. Duuba namni suni akkasitti gizee wanni jiru jamaan walitti qabamne alkhayrii jiraa, ijoollee miskiina gargaarti iddoo sana ni boonye nutis. Nutis har'a zamaanuun har'a akkanatti deemnu kuni khayrii tana dalaguu rabbiitu nuun fadhe, walaakin an boruuf jiraachuuf jiraachuu dhabuun immoo harka rabbii jirti. Rabbii umrii dheertuu barakaa qabdu hunda keenyaaf haa kennu. Umrii dheerachuunis, umrii dheerinni maaliin bareedaa jennaani, umrii dheerattee khayrii keessatti dalagatudha. Umrii bareedduu. Akkanumatti umrii dheeratu numaa namaan gootu beeka. Namni haga jiraatu keessatti umrii dheertuu keessatti yoo khayrii hin dalaganne umrii faayidaa qabdu miti. Umrii jiraatu keessatti nama khayrii dalagatee umrii rabbiin isaa qoode kana, umrii dheertuu barakaa qabdu nuukannee khayrii keessatti dalagatudha. Amata 1000 jiraatu maal faayidaa qaba? Yoo guyyaa 1000 miskiinan gargaara. Ee wallaahi, amiin. Yaa, kanaafuu umrii dheertuun hojii bareedduun tolti yookaan immoo dilumaa sitti heddummaata. Kanaafuu ilaalcha walii qabnullee bareechinee, keessattuu ijoolleen miidiyaa afaan silaa dubartoota kana fa'aa hedduu hamilee isaaniitis tuquu baatanii, namni tokko jallaadha jedhanii akkanumatti tanamoo sammoo jedhanii akkanatti duniyuma irratti azaabaaf wal qoqqoodanii fi akka warra jannataa tokkotti if lallaalanii jiraatuun tunaafuu qabdi. Nama keenya dubartoota, nama obboleeyyan keenya hunda haala hamaa keessa kan jiru, ana mataa kiyya irraa kaasee ana amma haala hamaa keessa jiru, anumaa akkana wal baasuu danda'uu qabna jechuudha. Amala kiyya irraa hin baane. Zammee amoonni kanaa sirraa hin bareeddu, ati akkanan godhin jee na gorfatuu qaba namni. Na gorfatuu qaba garaa qulqulluudhaan. Ati waan akkanaa ta'uu qabda. Design na godhuu qaba obboleessa isaa haala irratti, haala irra bareede sana irratti, karaa hojii keetii ittiin daddaleenyu hedduu design wal godhuu qaba. Hamtuuf wal dhiifnee halaala wal arrabsinee wal xiqqeessuurra khayrii kanaa kana dalagnee amma gizee haasofnu. Haasofni keenyaa bareedaa beeka. Naam. Naam. Kanaaf kanarra jabaachuu qabna. Hangaatuu tiyya daraagaa amma wanni dhumaa si dhaammadhu. Asuma irratti wanni si dubbadhuuf keessaan dubbachuu ni dandeenya. Walaakin hawaasni kun gurra isaa banee nu dhaggeeffata. Hangaatuu tiyya, furgoo saahiba duraanii reefullee siimeetii jira, ammallee sitti irra deebi'e. Furgoo saahiba duraanii cili jira. Namni milkaa'ina isaa galma isaa gahuudhaaf fadhii isaa hedduu muruu qaba. Laal, waan hedduu takkaa si bareeda, bareedduu tiyya, umrii ta'e jirtaa, yaangii jirtaa, bashannanaa si bareeda, jiruu bareedduu si bareeda, barcaa babbareedaa si bareeda, waan dila takkaa si bareeda, deddeemuun nama bareeda. No, namni gizee galma gahu kaayyoo isaa sirra jabaatee galma gahu fadhe. Fadhii isaa tana yeroof ni hidha, waan dila takka hidha. Wanni suni waan gammachuu dhabde si fakkaatti, garuu heegaree tantee si bareechiti. Osuma bakka dila takka dhaabbachuu qabdu sababaa hiriyaan taane hin dhaabbattu. Amma namni ati hojii dhaabbattu nama kaayoo, nama guddina yaadu bakka. Meet amma fakkeenyaan dhiirumaa hin qabaatin, humaa hin qabaatin, garuu sammuu qabda, sammuu guddina yaadu. Gartee guddina yaadu. Sigalee ammas waan haadhaa fi abbaan kee, hiriyoonni kee, maatiin kee qalbii itti si jalaa cabu abadan hin godhin hangaasatti. Hin fadhu. Abbaan kee hin fadhu, ni beeka. Anis hin fadhu, obboleessa kan kee. Amma maaliif hin qalbii si caba? Humaa siif hin godhin, si nyaachisu, si obaasu, dhugaadha. Kanama nyaachisu kanama baasu Rabbi walaakin maaliifin gizeen si arge bakka maaliifin aara gocha gartee nun fakkaan haala keenya hin fakkaan irratti wal arguun bareedaa miti. Hangaatutti yeroo xiqqoota keessatti jijjiiramtee wanni akka itti abdiin qaba qaamaanis wal agarraa bilbila kiyya keessaan fudhadhu inshaallah adaaman jiraan aadaa walii wal agarraani san booda waan hedduu wajjin haasofnu akka. Ayyee amma bakka ofirraa naappa godhi naara fi gizee kaatee naa dawwali silkii xiyya ammas hiikaa gizee kaatee naa dawwali akkasitti ni beellamanna inshaallah. Mi'aawaa obboleeyyan kiyya babbareedaa as jala turtanii nu ilaaluu turtan. Ni zaggaana ni zaggaana. Bakka rafuu qabdaati. Ni rafaan hedduun dadhabu. Baay'ee rafi zamaana kun. Bakka ani waan hin dubbadhu hin qabu quraanaan dubbadha amma. Haya quraan nu qaree quraana cufnaan mana kana. Bismillah. Manni kun akka barakaa harkatu hogguu hin agarre jechi rabbi akkatti deemuuf quraanaan cufna inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ مكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله خير. بقى زمي رفي بقى أما. آية آية رمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيبي أخي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله رمية. ما شاء الله سقلي بردك أبدا بلي سقية ربي سرنتي هاد إيسو عمري سهاد إريسو دلقا خيري تيسو انت ربي سر حجالته ما شاء الله. أيام قوة ولا قرنا؟ أيه زمان أخوي أنا قلت أيام ميرتي. يا غاري.